Daa'imni kun guyyaa tokko muka jala osoo taa'aa jiruuti hoomaan jaldeessaa dhufe butuudhaan walirraa walitti akka dabarsan daddarbachuu eegalanii daa'imichis boohuu eegalee yaa ta'u malee eenyuyyuu isatti birmachuu hin dandeenye ture. Yeroo rakkisaa kanattis bineensonni lama qeerransaa fi biir jedhaman bosona sana keessa osoo warraaqanii mucicha arganii balaa keessa jiraachuus hubatanii kallattii mucichaatti fiiguu eegalanii. Fuuldura isaaniitti kan argamu bishaan guddaan tokkos isaan ceesisuu hin dandeenye ture. Yaa ta'u malee miiraan bishaanitti of darbachuudhaan qeerransichi dabbasaa isaatti fayyadamuun cehuuf shaakalee ture. Lamaan isaaniitu turtee muraasaan boodas cehuu danda'aniiru. Yaa ta'u malee waan isaan yaadan kallattii dhabuudhaaf fakkaata. Sababni isaas jaldeessonni kun daa'imicha fuudhanii hallayyaarra hallayyaatti ceesisaa eessa akka geessan gonka dhokataa ture. Yeroo muraasaan boodas hoomaan jaldeessaa kun daa'imicha bakka ta'e tokkotti geeffatanii mucichis waan argeen baay'ee rifate. Sababni isaas bakka kana bara kuma fagoon dura uummanni jiraachaa akka ture hubate. Gama biraan ammoo qeerransii fi biir hallayyaa sana bahuuf yaalaa turanii ta'ullee biir hallayyaa bahuu waan hin dandeenyeef baay'ee sodaachaa fi baay'ee rakkachaa ture. Kana malees bineensi inni qeerransichi jabaatanii mucicha oolchuu akka qaban dubbate. Sana booddees dhagaatti rarra'anii bahuuf murteessanii kanuma gidduudhaan daa'imicha gara kallattii tokkotti geeffatanii malkaa wahii seensisanii malkicha keessattis meeshaalee manaa kan durii hedduu argee battalumattis koodaa jaldeessaa nama sodaachisu tokkos argee booddees baay'ee rifateef. Maleessa garuu fuggisuun jaldeessa guddaan nama sodaachisu kuni mootii jaldeessaa ta'uu hubate. Kanarraa kan ka'e uumamni guddaan nama rifachiisu fugguun koodaa jaldeessaa kun sababa tokko mucichatti barbaade. Sababichis daa'imni kun dhala namaa waan ta'eef dhala namaarraati ibidda uumuu barachuu barbaada tureeni. Sababa kanaan bineensi kun mootii jaldeessaa waan tureef ibidda bobeessuu barraan uumama maran to'adha jedhee waan yaadeef ture. Ta'ullee daa'imichi kun wallaalaa waan ta'eef ibidda bobeessuun beeku ture. Akkan beeknes yeroo dubbatu mootiin jaldeessaa sun ni ori'ee. Jaldeessonni kunniinis jeequmsa kaasuu barbaadanii kanuma gidduudhaan qeerransii fi biir ol seenuu jalqabanii. Fiilmiin kun yoo isinitti toleera ta'e dhugumatti nama 5f sheer godhaa kutaa lammaffaadhaan walitti deebinaa. Koomentii sheerlii poost gochuus hin dagatinaa naamsa keenya. Daa'imni kun guyyaa tokko muka jala osoo taa'aa jiruuti hoomaan jaldeessaa dhufe butuudhaan walirraa walitti akka dabarsan daddarbachuu eegalanii daa'imichis boohuu eegalee yaa ta'u malee eenyuyyuu isatti birmachuu hin dandeenye ture. Yeroo rakkisaa kanattis bineensonni lama qeerransaa fi biir jedhaman bosona sana keessa osoo warraaqanii mucicha arganii balaa keessa jiraachuus hubatanii kallattii mucichaatti fiiguu eegalanii. Fuuldura isaaniitti